Kana dhukkuba akka afaan Arabatti baasir yaani baasuur jaamu yookiin wiitituun kintaarotii ka beeytu huddufoor ka jennuun san. Dhukkuba rara jiijiidha. Dhukkuba hafuura nama kutu. Asmitti yoo beektes. Rakkina kaleedha. Yaa garaa nama bokoku. Quluun jedhanii marrimaan gurguddaa akkasitti deemu san maraasan xixiqqaafis akkasumatti. Kana bira kunneen dhukkuba shimbirroo kan Oromoon jettuun yarqaan ka jedhaniin takkaahuu sufaar ka jedhamu dhukkuba gartee ija namaa garagalchu, biicaa godhu, fincaan namaa biicaa godhu, nyaata namatti ajeessu, waan dhugu malee ilmi namaa karraa gartee nyaatarraa fagaatu, dhukkuba faxara, dhukkuba tiruutti haakiman ka beekan san. Kana bira kunnee dhukkuba madaa qaama saalaatti nama dhufu. Qaama saalaatti kan nama dhufu takkaahuu mana hormaataatti kan nama dhufu. Infekshiina ka biitti jettu san. Madaa achiin nama dhuftu dhiiratti ka dhufu, dhalaatti ka dhufu, kan namni meeqa irraa rakkataadhaa jiru, akkatti fincaan fincaaru ka dadhabe meeqaatamu an ogeessa fayyaadhaati. Hangam takka rakkinni kun na bira gayaa jira. Hangam takka olii gadi namni irraa iyyaa jira. Hanga gartee gariin namaa bakka mana sagaraadhaa mana fincaanii dhaquu dadhabu takkatti yoo waa gartee waan isaa dochu godhate malee. Dhukkuba gadaamessaa, laamshummaa, hadooddii qaamaa ka miilaa ka harkaa, dhukkuba lafeedhaa, dhukkuba laafinaa walqunnamtii saalaa, nama ammaasiis nyaata nyaachuu hin dandeenye, dhukkuba sukkaraa, dhukkuba gurguddaa akkanaa kanaan kan wallaannu jecha. Kunoo arra gartee gaa insha Allahu ta'ala ji'a tokko irraa dubbanna. Yoon hin gabaabse dhukkuba 33n, dhukkuba 33 gurguddaa ajaa'ibaa kana ka wallaannu. Keessumaahu warri rakkinni qabbanaatti jiru, ka laamshawe, ka afaan daban, ka miilaa fi kun hundi hidhaan hidhame, namni maasis keessumaahu qaamni saala isaa madaawee jiru ka dhiiraa ka dhalaadha. Hanga kana kopxaawaa haa kan manja'an takka jechuu arra wanni irraa dubbachuu teenyu. Arra muka kanaa yookiin firii kanaa sanarraa dubbachuu teenya. Allahu akbar. Hangam takka namni gartee rakkina gurguddoo akkanaa ka dubbanne kanaan dhibamaa jira. Kanarraa barnoota 77 kana keessatti waan ajaa'ibaati, akka gaariitti waan akkaan gartee bu'aa qabu tokko itti dhiyaadha, akka gaariitti irraa fayyadama. Kana maqaan isaa maali yoo jenne, firii kana akka afaan Arabaatti maal jedhama yoo jenne, shibatti jedhama. Shibatti, shabitti jennee baranne la shiisan kibdaa godhanii baafataa godhanii taasan jabeessan, shibatti ka jedhamu jechuudha. Shibatti ka jedhamu, sibatti illee ni jedhama siinitti sibatti, ammoo beekamaan isaa shibatti ka jedhamu. Ammas maqaan lamadaa aynul jaraada isa jedhamu, aynul jaraadati firii jedhamtu, aynul jaraadati akkana jedhamu. Kana malee maqaan biraa zabuudaa ka jedhaniin. Maal jenneeti baranne duuba? Afaan Arabaatti kana, afaan Faranjiitti jalatti isinii barreessinee jirra. Biyya namaa cufa keessa jirtu, biyya Faranjii jiraattu, kun afaan jala barruu kana laaliiti bitadhu. Biyya Arabaa jiraattu nuu koftu isuma qabattaa'u. Kanuma garii nama bakka irraa bitatu hin beeku. Isaa bitanna mana hakimaa dhaynaa jedha. Mana hakimaatti nama jenyaa nuti garee baharaata jiiniiti bakka hawuu, bakka gartee gaaxxaaraa jedhanii, bakka gartee namni waan adda addaa, firiilee adda addaa irraa bitatu chii bitatta. Afaan Oromootti maal jedhama oggoo jenne, nuugii jennee qaraane, nuugii jennee sheeka keenya rahimahullahu ta'ala, diktoora keenya irraa oggoo barannu nuugii nuun jedhan afaan keenyatti. Nuugiin ammoo gurrattiidha. Nuugiidha miti, fudhadhaa bilii, nuugii miti. Akka kana isinis hoom akka nuugiiti, nuugii jedhaniini. Nuti nuugii jennee baranne, nuugiidhaa miti. Maqaa biraa Ceenul Jaraadaa takkaa Shibatti jettaniitu bitattanii, biyya faranjii jiraattus afaan saniin bitattanii, biyya teenyaas akkasumatti jirti. Shibatti jedhanii akkasuma gurguramti, zabuudaa jedhanii gurguramti. Ammoo nuugii yogguu jan gurraattiidha, gurraattiidhaa miti isiin. Ceenul Jaraadaa wanni janiiniif yoo akkana jammaquma kanaan gulii yaamaa kunoo ija awwaannisaa kajamu maaliif janiin? Awwaannisa namni beeku ni beeka, kan beekne namni korophiisa beeku korophiif ni beeki. Jaraadarraa awwaannisarraayi sii kana arabni sanuma kadeemu kanan dhiisan, akkanumatti qabanii miila hundarraa guuranii nyaatan halaalimi. Duuba xiqqishaan kun biran kutura. Kanaafuu aynul jaraadaa ija awwaannisaa nuugii jennee barannee, nuugii miti. Nuugiin gurratti, warri beeku ni beekaa. Zabuuda jennee nuugii nun jennee nu himan. Laal, kanaafuu aynul jaraadaa jechuun ija awwaannisaa yoo jettan kanuma jechuudha. Kami firiitan akkuma afaan arabaa sanitti zabuudaa jettaniis, shibatti jettaniis, aynul jaraadaa jettanii bitannaan kunoo bakka iyyuu guutu biyya teenya keessatti inni gurguramti, bakka dawaatti gurguran gurguramti. Namni biyya jirus yani zabuudaa nuugii jedhanii san isin hin kennin, nuugii miti. Akka kana. Kanaafuu firiin tuni tana jechuudha. Aynul jaraadaa ija awwaannisaa tajaajilin tana. Maaliif isuma fakkaatti? Firii sanirra nu haa harkanii. Isii tana wanni itti fayyadamnu zeetas inni fayyadamna. Jabduun firii siidhaatii fi zeeta siidhaati, muunni siitiis akkasumatti itti fayyadama. Ammoo hedduu wanni gartee itti fayyadamnu maal yoo ka jennu taate, deebillee asitti waan isinii deebifnu gartee hin dhaqqabnu. Gariin nama jara katabe warra jiru jira, warra jiru ala bahee haa taa'u. La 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 la, maal yoo nu godha? La ilaha illallah, subhanallah. Itti isinii jirra, dhageeffadhaa, fayyadama. Warri jiru ala haa qufa'u. Adabaan naamusaan mana barnootaa keenya kana keessa namni taa'ee haa baratu. As keessa taa'ee haa fayyadamu. Barnoota asitti isaa dhufu. Fantaallee namaa, jallaa namaa garuu dhab godhaa baasaa warri gartee gaa akka isaa warra naamusa hin qabne kan mataan isaa waliin dalayne. Akka kana. Garee namaa yoo gadhiisan gartee akka waan fi waa beekuu ja'a, jallaan namaa meeqaatamiitu jiraami, jallaan waliin dhibnu nuti. Si galee rabbi isaa qajeelchu jallaadhaa nuti. Si galee warra beeku, warra gartee wanni kun faayidaa keenya, bu'aa teenya jechuu beekutti haasa'u jira nuti. Afaan Oromoo bareedaa kanaan la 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 afaan Arabaatiin sakkachii bitatan, warri nama wallaanu ogeeyya taana warri jedhus la la la. Mootummaa teenya rabbi nu haa tiisu. Hattoota kanaas yeroo biraa irraa dubbanna. Hattoota gartee takkaadhaa if tuulummaa malee if hin gartee nama gabroonfatee jiraachuu malee hin beekne sanis amma asitti hin dubbanne, yeroo biraa dubbanna. Akka kana kasilaa Oromoodhaa miti, gartee afaan isaaniitu dachii tanarra jiraatuudhaaf hin taane, akka Sheek Bakrii Sabaloo baanu. Akkasitti kana akka gaarii godhuu qabna. Kana amma bira kunna yeroo saniif hin beekaan kana dubbadhe. Kana arrabu inni irraa dubbachuu deemnu kuni maali yoo jenne, muka kana akka afaan Arabaattis dubbanne, afaan Oromootti nuugii jenne barannee, nuugii gurratti sanii miti, akeekkadhaa. Maaliif hooma xixiqqishoo akka kan moonaati, isiinis kan moonuma fakkaatti bara. Kana moyni kuni yookiin firiin tuni mukaas ka nyaannu, ogeessi fayyaadha, beekaan mukkeenii ka dhukkubaa la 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 Daawud Lanxaakiin akka jiru rahimahullahu ta'ala nabtun karraa ziyaana jija. Waan akkami yoo jenne, isiin tunii fi shamaar yookiin kan moonni gurraachi kan amma dura dabarsine hogguu laalte addaanuun beeytu. Kanuma akkasiiti. Illa anna dhahrahu abyadu wa asfaru ja. Daraaraa isaatu adiidhaa fi daalachaasi malee ja. Wabadruhu adakku wa ashaddu hiddatan wa hiraafatan. Firii isaatu gartee gaarra xixiqqishoodha. Ta kan moonaa sun dhedheertu, kan moona gurraacha jedhamu yookiin kan moona mi'aawaa suni. Ammas waan nama gubu takka xiqqishoo barbareedhaa mi beekadhu. Afaan ka gubaas qabu. Wal-ardu tuqallibu kullan minhumaa ilal aakhar kamaa shaahadnaahu ja. Dachiin tuni waa garii gartee gaa biitti walitti ni fakkeessiti. Kan moona gurraacha sanii fi inni yookiin shamaar yookiin shamrii raaziyaana shuweymir. Bakka feete jiraadhuutii bitadhu. Isaan wal fakkaata jechuudha. Yoo kunilleen jiraachuu baate sanii bakka bu'aadha wanni kun waan mukakkaa walitti obboleeyyan jedhamu jechuudha. Ammoo sunis waan hisaaba qabuu miti ka gaarii dabarsinee nama meeqaatamiitu dhukkuba adda addaa kajan hunda gartee gaatti fayyee jira dhukkuba gurguddaa adda addaati. Kanaafuu isiin tuni nuugii jennee ta baranne tuni gartee gaa yookiin ijiti awwaannisaa muka ajaa'ibaati. Firii kan bu'aa gurguddaa qabdu. Yaaboo namni dhukkuba gurguddaan akka mareefu tokko tokko irraa himee san qabu. Waan kana bakka jirtu irraa barbaadadhaadha itti fayyadamaa. Horii bakka meeqa fixattaniiti olii gaditti nama meeqaatamee nu dubbisaa jira halkanii guyyaa daqiiqatti sa'aadhaa miti daqiiqatti sekonditti garee aalamarra. Dhageeffadhaa wanni kuni ijjiti awwaan isaa kajamu takkaa nuugi jennee kabarinne suni maal caama yoo jenne isaa fi gartee firiisanii fi shamaan yookiin kan moonni gurraachi suni wal fakkaata jenne. Hangam takka eega oomishanii booda turti firiin siidhaa? Watabqaa quwwatuhu 10 siniina. Bara 10 eega takkittii gartee egaa oomishamteen booda bara 10 hin baddu jechuu chi booda gartee ofirraa dhiisuu qaba namni bu'aan siitis irraa deema. Waan bara 10 taa'u jechuu. Firummaan gartee ijuma waan isaa san fakkaattii bar. Ija korobbisaa namni arge sanuma fakkaatti firiin siidhaa. Kunoo kan bareef ol qabnee isin garsiifne sanii. Kana garsiisimee Mu'aaz ammaas firii siiraa san garsiisi firii saniitu gartee barbaachisaadha firii san namni jaanaa arko akka kana. Kanaafuu maaliif yaani isin muka oowwu moo muka qabbanaa'u yoo jennee firiin tun lalla waan oowwu waan qabbanaa'u barachuu qabna jechuudha. Waan oowwu ogguu dhagarree waa firiin oowwiti jaan takka firii san garsiisi. Karaawiyaa isinitti hin fakkaatin, kan boona isinitti hin fakkaatin, dhugumaan ija gartee shimbirroodhaa fakkaattii bari ija waan isaa fakkaatti wanni janiin ifta. Kunoo tana kunoo laala firiin akeekkadha. Ija wahii fakkaatti bar. Ija maarreedhaa kan warra Jimmaa jiru sanii mi beek. Ijuma shimbirroo kan dhugaa san fakkaatti. Isaan waan cufaan ija janii mi tun fufaa tanuma faa ija dhugaa san fakkaata. Jigalee muyni kuni muka oowwu moo muka qabbanaa'u firiin tun yoo jenne akkasuma akka dimshaashatti walii galatti firiinis baallinis kana وهو حار في الثالثة أو الثانية يابس فيها أو الأولى. Isiin muka gartee oowwa keessatti illee sadarkaa sadaffaadhaa jirtu. Tanaaf warri afaan daban warri qabbanti qaama keessaa bahuu didde ka qaamni isaa hadoodee wali kottoonfate muka kanatti yoo dalagate akkanuma dhufaa jirutti kaan akkaan itti fayyadama. Sadarkaa sadaffaadhaa takkaa lammaffaa jirti jedhan. Goggogina keessattis akkasuma takkaa darajaa duraa jirti. Akkana jechuun muka oowwu ka wahiis goggoysu jecha. Yaqa'u fi nahwi tiryaaqi min al-adwiyati al-kabiira jechuudha. Muka gartee egaa yaani dawaa summii hunda dura dhaabbatu tiryaaq hogguu jedhanii fi diryaaq hogguu jedhan. Muka dhukkuba namarraa ittisu jecha ogguu nyaatan gartee dura dhaabbatu summii akkuma deebisutti waan adda addaa deebisu jecha. Rabbii waan ajaa'ibaa keessa kaa'e. Yanfa'u min kulli maradin balghamin juu Daawud faan waan dhukkuba gartee gaa balgama jedhan dhukkuba adda addaati kaasirraa dhufu kajanii balgamaan naa galeeji. Duuba ati numa dhageeffadhu maan booda waan inni dawaatii firiin tun. Karaan itti dalagamu akka dimshaashaatti daa'imaan wajji nyaatan akka shaayiitti dhugan akka shaayii dhugan daakaniitis akkasuma bishaanii bulbulatanii ni dhugan. Kunoo kuni haa isinii galu. Tokkoffaa duraatti maaliif dawaadha? Aynul jaraadati yanfa'u lilfaaliji ma'al asali. Wanni isiin dawaatiif nama qaamni isaa laamsha'ee qabbanti dhooytee humniti isaa irratti goggoyde kamiila laamshummaa jechuun beeki asiin akka geessamoodhaa kajaan irqannasaan janiis fasababuhu faalijun hunaaka min bisababi bardin wa yubsin jan min ziyaadati bardin wa yubsin namni gartee taa'aan saatu maddiin hundi karatti asii miilli kun hundi dhukkubu kuni dhukkubuma lamaa jira akiman biratti. Tokko erqunnasaa jama akka afaan arabatti geessamoo yookiin damartoo kajaan sun namni gariin yani dhukkuba dhiiraa jee sanuu qofaa dhiira qofaa qabaaf seha. Cufa namaatti dhufa qabbanaa fi goggogina qaama namaa keessa jiru irraa ka dhufu. Wanni kuni innummaan sunuu nama qabbantitti ida'amte, nama goggoginnitti jiru jecha. Sani kunoo faalii jogguu jan ka qaama ji'aa tokko nama laamsheysuus, kanuma ka dubbatuu nama dhoorku, gartee saktaa ka jedhanii dhukkubuu kanaan wal qabata. Kanaafuu dawaa maali yoo jenne, dawaa nama qaamni isaa laamshawuu fedhu, ka gartee gaa qabbanti qaama isaa dabsuu feetu, takkaa'uu ka dabee jiru, daymaan wajjiinaa nyaatu. Lallala fallaana 4 amma tumee jiddu jireessa fallaana 4 kiiloo daymaatti yoo idaate, laal, garin nama akkumatti godhatu hin beeku. Kiiloo takkatti gartee gaa dayma kiiloo takka yoo idaate, ganamaa fi galgala nyaate gayaadhaaf. Ogguu taan akka shaayii dhugi, fallaanuma xiqqishee bunaa tokko tumiiti ija gartee shimbirroowwan fakkaatu tana, kaawuu ija awwaannisaa, ija hayawaanaa ta fakkaattu tana akka shaayitti dhugi. Kunoo dawaa dhukkuba faalij jedhamu tokkaa laamshummaa ka qaama namaa laamsheysuuti. Inni lamadaa maaliif dawaadha? Aynul jaraadati cilaajul laqwati. Ammas firiintu wanni dawaatiif duraanuu dhukkuba qabbanaa gaa waliin jenne, nama afaan isaa daban, laqwaa ka jedhamu. Lilmechaa hinaa hundaan diranii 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 nama meeqaatam gaafa Yaman jirrus dadhabee, nama meeqaatam kun ochirraa gartee gaanuu Sanaa jiru, Suudii hunda keessaa bakka meeqaa namni meeqaatam dawaa barreessinee kenninee fi ka erginuufii fi kana hunda hangam takka namni biyya biraattis akkasumatti hanga nama laqwaan itti jirtu yookiin afaan isaa dabee namaan hanga wal'aanee hun beeku an heddummina namaa numan barreessine qofa. Kanaafuu dhukkuba kan jiru kan akkan dawaa isaa beeknummaasis. Kana kunoo afaan nama dabee fi dawaa. Namni gariin jinni si dhabe je'eetuma jinni dhabe jedhanii asuma akkanumatti ta'an hanga afaan namaa gartee chiinichitti hafu tokko. Lallallallalla yoom qara'ee keessa galteef. Kanaafuu wanni isiin dawaatiif afaan nama dabe, daymaan wajji nyaatan, takkaa'uu zeeta siidhaa haa dibatu namni sun. Nyaateetis qaama keessaa haa bahu dhukkubnini, zeeta isaatis haa dibatu. Zeeta isaa ol baafnee isin hin garsiifne, ni jira zeenisiitis. Kana inni sadaffaadha maaliif dawaadha yoo jenne, firiintu wanni dawaatiif maali yoo jenne, aynul jaraada shibatti nuugii jennee, takkaa'uu gartee gaa waan isaa inni jaamu ka qaraane kuni nuugii jennee baranne kun maaliif dawaadha yoo jenne, huwa ilaajul fuwaaqi, nama hirqaan foon itti jirtu, nama hirqaan foon isa dadhabsiifte, nama meeqaatami ka gartee hiq hiq je'eetuma akkanumatti lilmee miiqaan diran irra dhaabbachuu diddee, dawaa kenninee fi Rabbiin akkasumatti irraa dhaabe beeyna, dawaa qoratamaa ajaa'ibaati beeyna. Honoo baalli kana kan moona wanti isinitti hin fakkaatin, kan moona yookiin yoo shamaar yookiin kan moona gurraacha isinitti hin fakkaatin, sadii miti. Kana kunoo laal, khaymaa jedhaniin Arabni, khaymaa wanni jedhaniiniif shamaaruma nama fakkaattee bar, kan moona gurraacha isii miti. Khaymaa wanni jedhaniif mataasii kana akka goojjoo takka akka shamsiyaadhaati, madallaa jedhaniini, gaaddisa akka gaaddisaatti. Kanaafuu wanni isiin dawaatiif tokko afaan nama dabe jenne. Ka sadaffaadha wanni dawaatiif nama hirqaanfuun irraa dhaabbachuu diddee, daa'imaan wajji kennaa fi dawa kan jabaati. Kunoo kana wayusakkinuhu jan qad godhee karraa dhaabu, takkaa'uu akka shaayitti obaasi, akka shaayitti bishaan danfisiisuma tumii, warra hirqaanfuun irraa dhaabbachuu didde feetu daa'imaan wajji kenniif, ogguutaan bishaanii wajjiin obaasi akkuma shaayitti. Kunoo dawaa hirqaanfuu namarraa dhaabbachuu diddeeti. Aboo namuma hirqaanfuun qabdi kan nama bira taa'uu dadhabne meeqaa tan beekna. Inni afuraffaadha firiintu wanni dawaatiif aynul jaraadaa firiin jedhamtu tuni maaliif dawa yoo jenne, ilaaju du'fi ilmacidati, nama garaachisaa qochumaan isaa rakkina qabu, dadhabbii ka qabu, ka nyaata nyaatuu hin dandeenye, haa haqqisu, haa gartee lolloccee haa oolu, indahu du'ful macida, qochuma kee nagaas hin qabne yookiin garaachi kee kajaaniin, warra congaarraatiifis akkasuma congaarraa jenneen sani. Daa'imaan wajjin takka akka shaayitti firii isaa san fidiif. Sani bareedaadha, firii sanaa namni ilaalu kana firiirra kaa'eef. Kanaafuu. Duuba yookiin baala isaa guddaa kana shamaariin addaan hin beeku, namichi achi kutee shamaar bita. Laakkunoo kana inni kunoo kana wanni irraatti dalagattan firiidha, firiirra kaa'iif ijaan haa arkuu namni firiirra kaa'iif. Kanaafuu firii tana akeekkadhaa, akeekkadhaa, ija wayii fakkaatti dhuguma saniin isiin ho'i. Kanaafuu dhukkuba gartee namaa rakkina qochumaadhaa qabuuti jenne yookiin garaachaati daa'imman wajjin takka akka shaayitti haa dhugu. Inni shanaffaadha, aynul jaraadati ilaajul kabidi. Wanni isiin dawaatiif isiin tun ammaasiisi nama rakkina tiruudhaa qabu. Maqaa fedhaniin haa yaamanii ammaan tana. Nuti nama tiruu qabus nu'xiihi lijamii amraadil kabid shajara waahidan. Muka tokko faadha wallaanna warra la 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 dhukkuba adda addaa biinna jira, diinna jira, dhukkuba garte akka ammatti maqaa adda addaatiin haa yaamanii, lijamii amraadil kabid la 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 waan irra keenyu miti, mukuma tokko faa daa'imman laayinaaf. Kunilleen kanuma akkasiiti, kana malee ka biraa lijamii amraadil kabid ka jennu jira. Kanaafuu dhukkuba tiruutiif dawaadha, daa'imman wajjin nyaachisi. Tiruun daa'ima hedduu feeti. Akkasii wajjin akka shaayittoo baasi. Inni jahaffaadha, aynul jaraadati, firiin tuni idaa duqqa wa shuriba adarra albawla wa sakkana al-awjaa'a. Wanni dawaatiin maali yogguu jan, tumaniituma yoo obaasan, bishaanuma nagayaatiin yoo obaafte, takkaa ukka yani akka shaayitti yoo obaafte, fincaan nama dide namarraa dhangalaafti. Ati fincaan kee nagayaa'u jiraatanis garii fincaanuma kanaa dilas narraa hin baane kaja'u jira bar, ka cobxuun itti jirtu, ka dhagaan karaa keessa jiru, ka finniifni karaa keessa jiru, ka wanni adda addaa karaa keessa jiraattee fincaanummaan isaa amma xiqishuma xiqishoo malee bahu jee irraa hin yaane ifii nagaya qabaattu meeqaatamii nagaya hin qabneemi, dhukkuba isaa abbaan ni beeka jalaa qabata. Akka kunoo shaayitti takkaa'u tumaniituma yoo obaasaniihu bishaanuma nagayaatiin ka danfaan ta'iniihu waan fincaan namarraa dhangalaasu, min almudirraati jechuun waan namarraa dhangalaasu isin. Wasakkana lawjaa jedhan. Yoo gartee hedduu nama dhukkubu ta'ellee, gartee gaa fincaan kun faan nama gubee waan adda addaa godhu taates, waan kana hunda namarraa kuchiisu. Inni torbaffaadha. Aynul jaraadati. Firiin tuni kan nuugii jennee baranne tun ilaajul muqsi. Nama gartee garaan isaa ciniinu akka shaayitti haa obaasanii, garama kanaan na laalata, garama kanaan na ciniina. Lallaalla aynul jaraadaa isa jaamu bitadhu, takka shibatti isa jaamu, takka daimaa wajjiini wayuziiluhu, waan namarraa kuchiisu jecha. Nama garaan laalataa oolu, garuma kanaan na ciniina ji'u, wallee bineensaan na kutatu jira kajuu sangan qabu. Lallaalla rakkina marrimaanii kana hundaa wal qabataa, ka qochumaatii wal qabataa. Kanaafuu kuni kunoo dawaa isiidhaati. Inni saddeetaffaadha, aynul jaraadati idaa uxrika wa duqqa wa dhumida bihi albawaasiiri naati annaabitati nafa'ahaa. Dawaa maali yoo jenne, firiin tun yoo kaanii gubanii gubaa siidhaa san daaraa gootuus yookiin numa gubnaan, yoo wanni jajjabduun keessaaf akka cilee keessaaf jiraatte, tumteetuma daaraa san kaate yoo kaa baasuurirra ka dibdu taate, takka dufoor isa jedhamu yookiin kintaarot biitii jettuun sanirra yoo dibde, ka nama bahee jiru, ka gabbahee jiru, ka keessa jiru, ka gartee yani gariin keessa ka keessaa jira, gariin ka ala kana jiru jira, yoo faaruu qabaate ka alaaturra faaruu qaba, ka gabbahe kanaan wajji gosa lama qaba, ka dhiiguu fi ka dhiigne jira. Ka dhiigu sanii irra faarfama haajisaa sani jechuudha. Kanaafuu kunoo dawaa baasuurii gubaadha. Daa'imaan wajjin takkaa dibadhaa, takkaa bishaanumaan diba. Kunoo bakka tanaas dhukkuba kintaarotii waan jedhamu kan akkaan nama meeqaatamiitu hubachuutti ajama. Kunoo laal bifa meeqatti wal'aanuu teenya isii, takka amma daaraa siidhaati. Takkaa gubdeetuma cilee gootee gurraatome usteetuma kanatti goota jechuudha. Akkuma nama buna akaawutti. Akka kana wani daakaa cuufu kana. Akka kanatti kunoo daa'imman wajji dibii, takkaa bishaanumaanuu dibii. Waan san sirra ajjeesaa yaa nama saniin dhibamee jiru kintaarotiidhaan. Namni hedduun ni qaba jedhan haakimman, nama waa xiqqoo taatu malee jedhan heddumina keessa. Kana gaa warruma beeku beeka, warruma namni gartee dhukkuba gaafatuutu beeka. Kana inni saylaffaadha aynul jaraadati ilaaju ittixaali. Maaliif dawaadha firiin tun yoo jenne, ijjiti awwaannisaa tun wanni dawaatiin maali yoo jenne, daakaniituma usanii daakamtuun inni jirtii jirtuu jira, daymatti idaanii usanii nyaatan. Nama rajiijjiin isaa ji'a bitaa kana rajiijjiin achi jirti. Haal kajan inni iitoyte akkuma tiruudhaati, tiruurra isiidhaatu irra jabdu. Nama rakkina rajiijjiidhaa qabu fedhu buseen nyaatti, buseen nyaatuu dhabi. Ganna asumaan waa gannaa ulfaatan ka jiru. Ka nyaata nyaachuu hin dandeenye jira. Maaliif jala kana cufee jechuudha. Iita qabaadhu, dhukkubbii isaa qabaadhu, kunoo dawaa rajiijjiidhaati. Dhukkuba gurguddaa akkanaa kanaan wallaanna jechuudha. Inni kurnaffaadha. Aynul jaraadati ilaaju rabwi. Firiin tun wanni isiin wal'aantu maali yoo jenne, yaa nama hafuurritti citu, yaa nama oksijiinaan deemu, takkaahuu waan gartee bakkaa kajanii hafuura fixa afuufan saniin. La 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 indaka rabu kajaniin beeka nafas katmaa jedhan. Warri biyya Arabaa jiru faangaa isaaniitu beekaa ho'i. Namni rakkina kana qabu isii tan akka shaayitti itti haa dhugu. Daymaa wajjin haa nyaatu. Kunoo akeekkadhaa, akkanuma nama meeqaaf dawaa meeqaatam amma duraawuu himnee, dawaa meeqaatam warri hafuurritti citu, warri gartee gaa yaani asirraa deeme biyya meeqa biyya teetiif aggalii kajaniinis kan dubbisee sagalee nuu erge meeqaatamiitu jira kan Rabbiin akkasumatti irraa kuchise. Dhukkuba kintaarotii yookiin baasuur janiin dufoorisa jedhamu kana hoo nama meeqaatamii dhukkuba adda ajaanii dawaa adda addaa dabarsine, alhamdulillah, kun biyya akkasii taa'eetuma laal baazinjaanuma qofaan na fayyadee jira birinjaala jedhamsu. Ka dadhabe dura bakka meeqa deeme. Dhageeffadhu, irraa fayyadame yaa ilma namaa. Yaa ati ka nama wallaanuus firii tana biraa qabaadhu. Isummaan si bira jiraannaan asumaa'ee maarree na dhukkuba. Rajiijiin na dhukkuba. Tiruun na dhukkuba. Bakka biraatu deemta, kitaaba waa gadi hin bantu, abbaan Abdallaa kunoo si bira guuteen Oromoodhaaf haa hafu. Dalagaan ilma namaa ni cita waa sadi malee. Sanirraa tokko barnoota nama barsiisan kan ilmi namaa itti fayyadamu tokko. Tokko kana ammaan boodallee gartee gaa warra itti fayyadamu kan afaan kana beeku saniif haa hafu. Kana dhageeffadhu, meeqaatamii biraa du'e ka waa takka namatti hin himin, muka tokko ka namatti hin himini. Ilmoo isaallee ka barsiisuu dideetu jira jedhan, ka barsiisuu na ijoolletti namatti hima, maarree nama jalaa buura jee. Qajeelloo qaqqabneetis barannee, hedduu barannee, tokko tokko hin beeknu, garee namaa tokko tokkichaa sun beeka. Mee nuyi waan akkamii qaraatii kabireessi qaraasifne miti duraanu. Kana dhageeffadhu, asitti si himna immoo osoo ta'uu baatte siitu beeka karaatti wal'aanamtu. Dimshaasha si himna malee mata matatti immoo achi addeebitee mataa nan baqaqsin hin jirtu. Akka waliigalatti isinii himaa jirra. Kun asirraa dhageeffachuu dhabee handaa taa'uun qabu, shukuliin natti guddoodha. Shee Aliidhaatu wallee hojii hin qabneense. Laal tanaas waan hin juuf anumaatu beeka. Duyda duubaan dhufee maan hin himne, Rabbiif jecha himtanii miti, maaliyyuu himtanii miti, dandeessu kottu nu bira fudhadhu. Dadhabdu adireessa ergadhu, osoo ta'uu baatte asirraa fayyadame, karraa fayyadamuu baattumaa si goona duuba matatti kanumatti teenyee. Dhageeffadhaa. Kanaafuu wanni jennu maaliif dawaadha hoo jenne, inni kurnaffaadha, isiin tun nama hafuurritti citu saniif dawaadha, akka shaayiitti haa dhuguu, takka daa'imaa wajjaa nyaata. Inni 11ffaadha, ji'uma tokko jennee sanirra dhaabna. Inni 11ffaadha aynul jaraadati ilaajul hasaa fil kulaa wal mathaana. Ammaas dawaa cabxuudhaati. Cobxuu hogguu jedhan nama garii hogguu naa himan, cobxuu bar nuti dhukkubuma dhiiraa qofatti beeknaa, dhiiruma qofa qaba. Dhagaa cirrachaatu kalee ta'e keessa jira, hashawwaatu keessa jira ka jedhaniin kana. Dhiiraa dhalatti akkasuma dhufa jechuudha. Kanaafuu nama kalee isaa keessa dhagaan jiru baqasinee sirraa buuna jedhan. Ah, mee qaama kiyya kana na baqase. Usiituma shaayii tanaatti dhuge. Lalalalalalala. Ban Abdallazii meemi. Lal dawaa dhagaa kalee keessa jiru, koffaa keessa jiruuti. Afuufa warra beeku jira. Bakka fincaan itti walitti qabaman tana. As qofaa midhagaan kiisha xiqqaa tiruu gubbaa jiru san keessattis kaswaatul maraaraa jedhanii hadhooytuu, bakka hadhooytuu san keessatti ni dhufa. Kana cufaaf dawaa, wanni asii dawaa achiifis akkasuma dawaaf. Kana. Inni 12ffaadha aynul jaraadati yudirru alfadalaati siyyama tamsa wallaban. Maaliif dawaadha yoo jenne, wanni kun waa namarraa dhangalaasu, namarraa baasu akeekkadhu. Keessumaahuu nama lagoon takkaa hoodhiini xurii jedhamu suni. Dhalaa kun irraa bahuu didee nama meeqaatami kan rakkatee jiru. Ka dhukkubsaa jiru kunoo aynul jaraadaa takkaahuu zabuudaa yookiin shabitti ji'i, shibatti ji'i, isii tana bitadhu. Waan kana namarraa dhangalaasu, keessumaahuu xurii san warra bahuu dide, akkuma shaayitti turu, akkasuma waan aanan illee namaa cobsiisu jecha ilmoo luyduufis. Namni luysisuus ni danda'a. Luysisuus haa dhangalaasu hogguu jan danda'a, namarraa eeggatamu fi kana wali dubbachuu jiraanna. Kunoo waan akkasanii jechuu inni kun akkam hogguu danfisanii akka shaayii dhuganii akkasanii. Ammaas inni 13ffaadha aynul jaraadati yamna'u fasaada al-at'imati sharban wa yuhaddimuha. Wanni kun ammaas nyaata garaa namaa keessa bade akka nyaanni garaa namaa keessatti hin banne godha jecha. Hogguu nyaattee akkuma shaayii dhugu si shaayii godhadhu, garaan keenya gama sirraa dalaga. Laal laal laal, akkuma shaayii dhugta namarraa dalaysiisa jechuun. Kun waan garaa nyaata garaa namaa keessaa ka tortore hundaa'uu gartee gaa mudirraata jenneem, duraan waan namarraa dhangalaasu jenneemi, nyaanni garaa namaa keessatti kan tortore godha, kana namarraa baasa. Kuno kana inni 14ffaadha geenye suma dhaabna. Aynul jaraadati yaftahu sudad al ahshaa'i sharban. Ammas wanni kuni cuccufaa garaa keessaa, mashaa garaa keessaa ka cuccufame kana namarraa kuchiisa jechuudha. Cuccufaa garaa keessaa nama gartee marrimaan isaa hundi keessi cufamee, bakka adda addaa gara rakkina qabdu, gochumaan isaa hundi cufame, kana hundaa'u meeshaa garaa keessaa waan bakka cuccufamte hunda banu jecha, namarraa kuchiisu jechuu, cufaa san akkuma dhagaa cobxuu sanfaa caccabsee baasutti. Inni 15ffaadha aynul jaraadati yuziilu alquula naja bishaayii aw maal asal. Maaliif dawa yoo jenne, rakkina marrimaanii ka jennu san, rakkina marrimaanii marrimaan xixiqqaadhaa fi gurguddaa janiiti jira. Keessumaa quuluun oguu gurguddaa maddii irra deemu kana. Kunoo rakkina kana quluun asabii jedhaniiti, riixii jedhanii, kadhalaa keessatti heddummaatu asabii jedhanii, kana kun gartee gaa hafuuraa kun nama cufatti cufaa numa dhufaa. Kanarraa waan gara yaani marrimaan jedhamu san, dhukkuba namni kam bakka meeqatti deemaa jiru. Hafuura gartee gaa naman baafachiifne, namni gubbuma tanaan deeg ja'a. Laal laal laal, maaliif wanni jalaan irraa bahuu ni takkatti hafuurrummaanuu jalaan irraan bahu deeg ja'a. Akkasuma wajji nama rakkina adda addaa qabu ka gartee waa garaa kana keessaa dalaguu dhabee hafuuruma akka gubbaa tana faadhaan irraa yaa'u san irraa bana. Walumaa galaan dhukkuba gartee gaa quuluun ka ja'amu yookiin marrimaanii sanii fi dawaadha akka shaayitti itti dhuganii. Inni 16ffaadha, asirra dhaabna. Aynul jaraadati yuziilul yarqaana sharban, 16ffaa kanarratti haa dhaabnu. Wanni dawaatiif maali hogguu jennu, dhukkuba gartee shimbiraa kajaan takkaa'u, dhukkuba shimbirroo kajaan san, firiin tunii fi baalli isaa kunis barka immoo numa gurraacha san fakkaata, isaa miti immoo, isaa miti la. Waa meeqaan wal bira jira, kuni keessaa beekamtuudha. Firiin isaatis kobu, baalli immoo kan moonuma saniini wal fakkaataa, kan moona gurraacha jedhamu saniini. Wanni kuni baalli isaatis akkasumatti dawaadha. Firiin isaatis akkasumatti baala isaa akkamiin nyaatan, waan dhugamu keessa daakkatanii akkuma gartee egaa shamaal yookiin kan moona gurraacha san warri nyaatu nyaatutti. Biyyi teenya nuuni beektii miti. Yoo dalumaa fincaan itti didan yookiin harree fincaan itti didan obaafte malee. Duuba kanaafuu kunoo wanni kuni dhukkuba shimbirrootiif dawaadha. Akka shaayitti itti obaasa. Daa'imman wajjin nyaachisaa, yoo daa'imman wajjin nyaachisan homaatii, daa'imman kophu nyaachisan, daa'imman owwaalaa wayii wajjin hogguu ta'e rakkina hin qabu. Kanaafuu akka bishaan akka gartee shaayitti obaasuu dandeessan. Kana kunoo barnoota gaa yaani yoo xiqqeessine 33 jenne, har'aaf 16numa kana irratti haa dhaabnu. 16numa kana irratti haa dhaabnu. Hamma barnoota biraa yaani isa kan ammaasis guyyaa biraa waan hafe goolabnee, insha Allahu ta'ala, ka bira kunnutti har'aaf asuma irratti dhaabna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Wanni isinii dhaamnu firiin tun waan ajaa'ibaati. Namni mana sii keessa, mana isaa keessa firii tana bitatee namni yoo kaayate, dhukkuba meeqa yoo namni himate ittuma wallaanama, ittiin nama wallaana. Ogeessa fayyaa yoo taate hoo, firiin tun si biraan dhabamin. Yoo duraan nama wallaanu jiraatte, tiruu maaliin kennaaf, rajiijii maaliin kennaaf, dhukkuba cabxuu maaliin kennaaf, nama qabbantitti jirtu maaliin daa'ima godhaafi, laal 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 achi dhufaniitu way tasaa sun tarma ajaa'ibaatu, sheeticha ajaa'ibaa mukuma tokko gaa jaarsaa jaartiifis kenna, ilmoofis tarma dhufe kanuma kennaafi jaan. Laal laal laal, ogeessa ajaa'ibaa ka ajaa'ibaati beekii kullaan nama beekuu waan akkanaa kana beekaa. Kan beekne immoo isinitti hin taphatin ni jira. Warri hin beekne kanuma akkanumatti habatu soodaa fi hayyatu soodaa addaan hin beekne, jawwee gurraattii fi firii gurraattii addaan hin beekne. Kana ofirraa eegaa, asirra dhaabna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.